قدين جمانو لے گرگرا کے ست پکلتو ناشارا مگریسا بی لینا تو کتو قاتو کت آب بین اے گلی جرام پکلتو آشارا مگریسا کن بکلتو بوسونا بکلتو نیاتا بکلتو بنا نیاتا بے لدا کن اولو دندانی دام آنا من چوت جراتو نیت آب بی پکلتو آشارا مگریسا میرہو آن اے گلنی جرام آشارا مگریسا کن اد آبو دان گم چو گدو نتی رگا ہم بکلان کن اجا کنیا فیس کاما کنیا فیس کلوی کنیا بی کنیا ف آرہ گل فیجرے نیا نیاتا فیلے hawaasni keenya akka of danda'uuf illee iddoo guddaa qabaachuudha. Dhaabii jedha amantiin kan keenya jabeessi keessaa yoo waan firee nyaatamu qabu inni sunis yoo qiyaamaan sun ta'es akka waan isa fireen isaa nyaatamee darbeetti sii lakkaa'ama jedha. Bulchaan aanaa manchoo obbo Abdul Hamid Haji aanichatti biqiltuu miiliyoona 19 ol dhaabbiin eegalee jira jedhanii jiru. Yeroo ammaa kana biqilaa naannoo miiliyoona 19.2 qopheessinee jirra jechuudha biqilaa gosa garaagaraa. Kanammoo gandoolee qabnu 25 keessatti. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir aanaa manchootti argamuun dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa gaggeessanii jiru. Uummanni godina Jimmaa biqiltuu bosona eeguuf kunuunsuun aadaa cimaa qaba jedhanii jiru. Jimmi bosonaaf ilmoo isaa adda baasee ilaalu. Ilmoon ganamaan akkuma dhalattee qolee baattee daa'imtee deemtu jimmis akkuma kana bosona akkasitti kunuunsa. Ganama gizee ka'u akka manaa gadi ba'een loon gadi baasuun bosonni gamaa sun nagaadhaayi. Bunni kun nagaadhaayi. Akka ilmoo namaatti jechaadha. Haaluma walfakkaatuun aanaa Shabee Sombootti dhaabbiin biqiltuu ashaaraa magariisaa bifa ho'aa ta'een eegalee jira. Jiraattonni biqiltuun faayidaa isaa barree dhaabuuf miirri keenya dabalee jira jedhanii jiru. Biqiltuun kun immoo baay'ee nu fayyada. Har'aaf dhaloota keenya boriitiif nu fayyada. Qabbanaafis jireenya qilleensaatiifis nu fayyada jedheen itti amana. Bulchaan aanaa Shabee Somboo obbo Mohaammed Saanii Abbaa Olii aanichatti ashaaraa magariisaa erga eegalee biqiltuu miiliyoona 46 ol dhaabamuu ibsanii jiru. Waggoota arfan darban kana keessatti bara baraan waggaa arfan kana keessatti ashaaraa magariisa miiliyoona 46 ol kan dhaabbatee fi bara 2014 keessa miiliyoona 16.5 dhaabnee yeroo ammaa sadarkaa gaarii kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Jimmaa obbo Mohaammed Xaabbaa Fiixa biqiltuun biiliyoona 1.1 kan ta'u ji'a gannaa kana keessa akka dhaabamus ibsanii jiru. Biqiltuu bosonaa miiliyoona 330, biqiltuu muduraa miiliyoona 60, biqiltuu nyaata beelladaa miiliyoona 200, biqiltuu bunaa miiliyoona 423, waliigalaa biqiltuu gosa garaagaraa biiliyoona 1,100 dhaabuudhaa fi yeroo ammaa kana sochii jalqabneetti kan nuti jirru.